Taa'i. Haya, maqaa Eenyu dubbatan maqaan tokko- kee? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa akkam kabajamtoota hordoftoota fi daawwattoota keenya, akkam jirtan? Jajjabaattan isin jechaadha. Bakka jirtanitti nageenya keenya kan jaalaa fi kan kabajaa isin bira haa ga'u isiniin jenna. Deebine isin dhufnee jirra. Arraan tana bakka haaraatti nama haaraa isin argamee jira. Namni kunillee maqaan isaa eenyu jettee na gaafatuun keessa hin oolamtu. Maqaan isaatillee akkuma ajaa'ibaa nama dhibaa Amaqqoyi. Maqaa ishoo naan jedhanii ni himaaf boosas jarjareetiin si afaan himuuf hayyee. Amaqqoyi. Maqaa ishoo naan jedhan naan jedhan naatu isin irraa hima dama. Amaqqoyi jeniini akkasii kabajamtoota hordoftoota keenya Nasiimaa Geelee irratti wajjin biraankii dalaguudhaaf yaana. Egaa daawwattoota keenya, akkuma Nasiimaan waan jettu waliin laallaa. Daawwattoota keenya, akkuma gartee siifan isiniin jette, dhugumaaniin jaaladha. Miyyoon waa jaalalaatiif jinni irra hin kaadne, miyyoon waa dalagataaf deemti. Namni bareedu kun laakiin fuudhaafis heerumaafis maaliifis hin jarjaru waan ta'eef, heerummaa maqaatti dhoofnaan boombii tana dhoofti. Qiyaamaan taane taasifti, xiqqishoo ni bareeddi kaa fuula kanaan miciyyoon isinillee arguuf teessan daawwattoota keenya. Amma isiin isii aarsuudhaafi gurbaan kun gartee nama sirra jabaati, nama si dura lafa bulee, nama jabaa si bulfataa, maarree qabaa, maal jettee hedduutti haasoftee akka isiin keessaa utaaltu rifattee boombii dhooftee mana kanaayis darsasii guurrattee deemti godhuu deemti. Garuu boodarra gaa akka isiin jettee araarsuu teessu. Miciyyoon jecha kanaan araaramuu piraankii yoo ta'e araaramuuf hin teessu. Ni beekti. Waan isii waan isaa Piraanka wajjin irra dalagaa ni beekti. Intala gandaa, intala saahiba, intala walitti nasbee ganda ollaadhaa akka godhu teessu isiin beeka gaa'ii haa dirqimaa jettu. Ana immoo silaa na hayyamte dhugumaan silaa kijibuma kana dhugaa rabbiin godhe moo. Sitti ijaa Ish, yaa rabbi, kijibuma kana dhugaa godhin jaa oole. Jechuun ani mee ati mee wama rabbi godhe haa godhu silaa jechuun ish maaltu naafe an silaa kun hundi nuna qabbanaawe. Obboleettii kana biraa heerumtu feerre. Boo aaraan amma mee Akkasii aaru kabajamtoota jiru lafa hordoftoota jibbe silaa biyyoon. Hinoo inni qaata osoo miyyoo iyyaanuu bira dhuftee hin argin. Osuma rabbi dhugaa naa godheessa. Aboo abjuun dhugaa sitti fakkaatin biraan kee jechuun abjuudha diidi. Isiin ta'uu Akkasii suurarra Nasiiman akkanatti naarillee ni beeka. Waan biraan kan ni beekti. Biraan kan dalagaa ni beekti. Wajjin hojjetaa turre. Saniif osoo nama kaameraa beene taate anuu biraan kanan godhu waan isiin beektu waan arreechaa akkasii yaada akkanaa kana qopheessan si deebuu jirra. Xumuraan illee komantii gaditti illee yaada tokko ittiin nu arrabsanaadha. Saniifuun kana siman dhuftuun gurma qophii teenyaan wajjin turtii gaarii. Mucayyoon hogguu dhufte yoo kijibuma kana dhugaa naa godhe wayin beeka. Okay, Siin fadhaan jaan, siin fadhaan jaan. La la biraan kee yaani biraan kee dalina biraan kee malee obboleetti jaan. Isiin jaasa. Waalaikum salaam. Salaam. Waan isu bira taaseera. Nama re. Nama. Nama gottu. Nama anta nama baat sagal dara. Yaani isa wal beeytanii isa kanaan beeytan. Yaa anta gaa. Makaddaa wala bika keessa. Wanti la Makaddaa kan kan wata dura nu salaamitaa kan La salaamitaan salaamtaan tarabbiiti. tarabbii salaamtaa tarabbii isiniin jeetiin jira, wal baru jira bal. Haya atuma siqiitaa. Allah tolfadeetiin jira. Waan bara Oromoo wal garsan malee waliin barsan geereetti egaa barreessi itiraazii bitu fuudha. Haala asballi seenuu olaan nuuf geessi. Bakkee ballee nu jiru. Ati isa kanaan isa wal beeyta geelee. Wal beena Oromoodha, Oromummaa walitti nu fide. Oromummaan akka walitti fiddeen waan beekaa eessa wal beeytanii maal si tahaa ganda keeti ani hin beeku ofiin siin jee. Oromummaan gandummaan qabdu habiibti, Oromoo wal garsan malee waliin barsiisanii maal taate lubbu. Maasha Allah ijaarraa rabbi si haa hambisu. Ijaarraa maa naan bitu bagaa nama dhalaa qabu nama martaan naan bita. Laa nama dhalaa qabu osoo hin ta'in dhalaa qabdaati. Dhalaa itam qabda geelee. Ati yoo. Hai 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 an dhalaateen teeti akkati yaagurra qabdutti yaagurra qabe qabaadhee deema. Ayyi. Hmm? Maal anta arafaan. Maali silaa inni? Nama ree habiibti. Maasha Allah. Maal ati rabbiin sinaa kennuu hin danda'uuf akkana xallaqee. Oh! Rabbiin yoo sinaa qode maaliif beekta? Maal namu? Na rabbi si godha. Na rifachiiftee waan akkaan dura. Wajjin dubbadhu. Akkaan gammadee dhufe yaa akhi. Koo maal jette? Gurbaa. Gurbaadhaan nama maal jette? Maamilee na qabde yaa akhi. Laa siqii tolfatte. Ay siqii tolfatte maal na rasiisita? Jechuun Laa. Laal laal gaa. Laa. Oromoo wal agarsiisan. Wal wannan talaan. Ajaa'iba rabbii natti heewani yaa akhi. Dura Hamdiyaa taa'ii taa'ii of duuba siqi. Haadha Ahmad. Filimaa qabu. Hai. Umrii namuma. Namumaan manatti namu achii as dhufta namumaan mana jira. Achii as deemta namumaan mana jira. Asii as deemta namumaan mana jira. Hoggu takka qee manni inni irratu si malee. Amma nama waqtiiti jaan jira dhalaa hiikkaati hiree. Mee dhaggeeffadhu haa. Kafadhe kafadhe adeemu maal sis Dhalaa hiikkaati harmaan laama. Bar addan sii baasa. Hai, Siimaa dhiyoota hiite torbaan dabre keessa. Yoo harmallee yoo taate Nasiimaa hiike. Hadhootu Nasiimaa sin na hiisise nasiimaadha. Na hiisiftee filimni ati itti na hiisiftee filima. Ani Biraati. dura yoo tasgabbooyitee teettoo dura mee. Dantaa isaa taala labuutti dhiise. Maqaan keenya mee wal barannaa dura dhiifamaa wajjin. Yusuf naan jedhan. Yoo isumaa jecha awwamaan jee dubbadhu mee. Isiif jecha moo? As fiddee asuman namaa hojjite taa oolan. Asumatti wanna ta'a asuman yaal. Fali harka kaaniin na hojii jirti harka kaaniin akkumaan jee siif sun jiru. Amma naaf isii tana hedduu hiccitii jabduu kaayoo bareedduun nudduu jira. Amma ati maaliif dhufte? Miciyyoon aboota uffata gaddanii dhufte si'oo sana. Mee Mucaa tokkoof hin kannaa siin hin jenne isaatu isa kana. Hay illa akkana illa tanumana godhuudha jaartii na jala hitte. Akkam fedha. Hay Jaartii si akkaataan nu naaf isittuu jiru jiru dhiirumaa maa ol ta'u guute. Miciyyoon nana boota uffatu deema gurbaa isaa quffiin itti cabte. Si. Hamdii amee qoy. Afachumaatillee kanatti himatteef amma akka namaatti natti himtuufi Sa'afaan Bishaan kun jira. wanta kana jidduu keessan kana fahamuufi miti. Ilaala akkasii miti iyyuu Yusuf keenya. Ati miciyyoon Yusuf nana. Yusuf na dhageessaa? Amma isiin tun hoggu takka manuma sii kana anaan ammoo wanni isiin naan jettu kaayoo jabduun nuddu jira. Akkam. Kaayoo jabduun. Garuu namni as dhufu Daa'immanii waliin qawwallee kaayoo ta'e. Hogguu nama fiddee namni isii bira dhufe waan nuddu jiru san ni hayti. Kana nama an afaanuma isii kan wallaale. Amma maalirra miyyoo tana miyyoon isa kana kan nuuf deemtu kan dhiyoo ni kannattee dubbatu. Isaafin kan nu deemu laal bayyanoota godhadhu osoo bayyanoota qabaatte jaartii si jalaan deemu jaartiidhaan adda namaa seenni jiru kana jaartii isaa saahibni isaa ni haa goone jeetti Amma akka amanii naa akkas taate. akka naa galetti mootu namni as dhufu jaartii isaatiif dhufaadha. Anaa mi bar jaartiin ammaan lakkabasi. Akka inni amma yaadu jiru maaliif as dhufte naan jedheera. Aboo naaf isii kanattuu naaf isiinuu maal na qabaatti mimma. Manaa maan kaan godhatee sareen bira tanaan adda Naaf si ati waan kanattuu hin jirani. waan akkam. Hai gaafa na sii Antalaa mana sirraa inni adda bahii siin jee amala siitiin jibbee. Adda na baaftee Maqaa ammaas dhabbii anaas jira. sii jira anaas ana jettee Si jiraachuun mun kana godhachuun mucaa qofarumatti si jiraadha malee inni kam ta'e fayyee waan duraan xiqqoo na talasa maan jettisi? Way abruuma. Mee wal hin dhabin ayee nama. Ni dhaba, haadha. Aboo Yusuf naan jettee maqaan keeti. Yusuf. Eessaa yoo dhufte maati eessaa dhufte? Wayyoo. Anna maraachite amma laal. Amma tokko guutuu jaartiin osoo inni dhaga'u waa hojii meeqa. Kootu ni kana godhadhuudha takkasii ni ka jalaan wallee manaa maan ni kaa gitna godhatateen isaa waan inni manaa sabatte jaartiin isaa eegana gisee naa himte. Ol kee gatta amdiyaa amdiyaa amdiyaa. Ay bari inni nu kabajutti hin jiru. Anillee na bonaa isaatii miiree na kabajuu dhiiftee nu gubbaan kuttee Ayyafa. isin jirta. Garuu waanuma dubbadhu. Ati yoo atis amma biyyaa dhufte ammuma si dhawachuun ammuma si matarra si dhawuu deemuutu. Matarra dha'uu jallaaban jirtu biyyaa jaalatee heerumtee shaqala. Maaltu nan galchine haa dalagatu makluuni dalagaa dhufe.